akan konsil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulfadha kabajamtoota ahliin lammii fi gaachana jedha mata duree walii galaatti kan nuti akkana jennu yeroo akkas jennu kana lammii gaachana ta'uu sababa sin agarsiiftaniif hojiidhaan alhamdulillah galanni kan rabbiiti bakka sin baafta rabbiin barakaa keessa warra kaayyatee hawaasa kana alaa galchee itti gammadee egeree waggaa 20 isaanii dhufu maali ta'a laata jedha warra irra jiraatu bakka rabbiin hiree kana keessa nu godhe jennee gammachuu isinirraa qabna akka gaariitti kanneen keessa waldaan raabaadorii bultum naannoo makkaa jiraatu lammiif gaachana hawaasa kanarra mana tokko illee ranuu qaba mana lama illee ranuu qaba jechuudhaani qarshii 6,633 nu dhaqqabee jira maallaqni keessan nuti amma wanni nuti dhaammannu gabaabumatti mana yeroo ammaa kana keessa namni iyya keenya nu birmatee mana nu ijaaraa jira galanni kan rabbiiti mana ijaaramu kana keessa yoo dhaqanii ilaaltanii manichuma ilaaltanii mimaanti siin qaba maaliif yoo jettanii ummanni kun ummata kaleessa ummata utuu akka qabu akka dhabee jiru waan ta'eef ummata kaleessa tuu jiraachuu danda'u jireenya agabe waan ta'eef bakkuma citteen dhiige dhugumatti akkuma jedhamu yeroo agartan waan isin galuutu tokko jira namni tokko mana kana waggaa tokko iyyuu waa itti bitee namaan guutu akkuma beekamu amma immoo waa itti bitaan guutaa jedhaan jirru firaasha tokkotti firaasha tokko nama tokko firaasha tokko yoo xiqqaate qarshii 800 qarshii 1,000 amma maallaqa dhufe kana isin hawaasni makkaa raabaadorii garii raabaadorii bultum maallaqa isin ergitan kana gabaabumatti rakkanneeti rakkina hawaasaa munu rakkisee jennaan firaashii binnee firaasha kanaan ummata keessan isin ciibsine akka isin achii ciibtan gochuudhaaf alhamdulillah maallaqa keessan kanaan kana gochuudhaaf deemna maallaqni kun akkaawuntii jamaadha liyyii irratti bu'ee jira tokkuma akkaawuntiin keenya kun walumatti jira Abdullah Wadaayis Haydaris as jira akkaawuntii keessan kanarraa baafnee maatii meeqa nuu ciibsa yoo jettanii gabaabumatti maatii baay'ee nuu ciibsa alhamdulillah maatii dhibba hamma ga'utti firaashii tokko yoo binnee jenne nuu ciibsuu deema bi'iznillaahi ta'ala ni gahe maatii 700 fi wayinuu ga'ee nama 700 fi wayinuu ga'ee jechuun immoo namni akka keessanii gareen akka keessanii bakka adda addaatti jiru kun immoo yoo kan biraanuu dabale maatii baay'ee nuu ciibsine jechuudha amma fakkeenyaaf daga xaafuu maatii 4,000 kan dhufee achitti gad bishooftuu maatii 4,000 kan gad akkasuma duukamii mojoo adaama bakka adda addaatti jechuudha hawaasni keenya kun alam kana anfoo amma nuti kan imma maallaqa raabaadorii bultum kanarra warra anfootu baay'ee nu dhukatti miidhamee jira bor haakimii nu geessuurra har'uma firaashii bidaan nu ciibsaa jedhaa jiranii naannoon isaanii xiqqoo ni qabbanaa ijoolleen immoo warri akkuma beekamu namni harargee immoo naannoo gammoojjiitti dhufe finfinneen immoo qorriti kanuma wajjiniin egaa inshaallah galatoomaa ulfaadhaa horii keessan isin bira ga'e waan inni hojjete immoo hojjennee isin agarsiisu dara sanyii isaatii wajjiniin. Anillee wanneen jiru mana tokko keessa ol seente namni akkuma beekamu jeliin lafti simintoodha giddaarri isaa qorqorroo gubbaan qorqorroodha wallaahi yoo ol seentee mana san keessa dhaabbattee agarte firaashii tokko nuti nama tokko ciibsu kan ilmaan 5 qabu kan 6 qabu abbaan manaa haati manaa firaasha kana tokkotti waan argachuu dandeenyu akkuma haddaan mataa jala kaa'atanii madaabaraa dugda jala kaa'atanii irra ciisanii har'a namni uummata kana ciibsee dhugaan rafee namni immoo achi dhaqee harkanii rafu imimmaan namarraa dhangalaafii jechuun hedduu qabdii yeroo cabsiti yeroo gabaabduu keessatti guruppii qabani guruppii san irratti sagalee kan isin erginaa daddaftanii akka deebisaan hunda qabdanii hin jaaname. Akkasi kun garee keenya sanarratti garee qabna garee irratti jamaal isiniif ergaa miidiyaa adda addaa irrattis ni ergaa haydar waan dabalatti warri. Hedduu waan dabaluun qabu dubbiin uummata keenya haqiiqaatti ofii keenya ofii ijaaruudhaaf maa ta'u gochuudhaaf waggaa meeqa gootuun barbaachisa meeshaa jechuudha. Amma kun qorqorroo keessa akkas ta'a qorri finfinnee qorra jabaadha gannatitti deemaa jira ramadaanatti deemaa jira waan uummata keenyaa kana dubbachuu hin dandeenyu namni amma dandeenyi manni keenya gargaarsaa godhu jechuu malee. Biddiri si tokko firaashii tokko kaddaa tokko itti yoo bittee finga maal jettaa wajaa. Bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin salaatu wasalaamu ala rasuulillah. Obboleeyyan keenya galatoo maatii wanni isin gootanillee ammallee gootanii bareedduudha ammallee jabaatanii akka gootanii garuu
wanti kun egaa namuu waa walillee cinquu jiruu isin jiraattanillee ni beeyna haallee biyya namaa keessatti jiraattanii isin waan kana gootanillee jazaa keessan jannataa fi bilisummaadhaan rabbi isin yaa deebisu wanni guddoon ammoo haala keessa jiranii nama dhusisiifneef dubbannaa jechuudha. Eega guyyaan dabre yookaan namni kun qorraan du'e eega simintoo irra dhukkubni sombaa qabee yookaan maaliin du'e bara akkanatti beelaan du'e yookaan akkanatti bara qabbanaan du'e jechuudha amma walii himnee waan san akka keessaa baanu wanni beekamuu qabu uummanni kun uummata gammoojjii keessa lafti Somaalee san lafa gammoojjii lafa oowwaati bakki immoo naannoo nama qubatan kun naannoon Finfinnee naannoo qabbanaati jechuudha. Namni kun qilleensa sanirraa kan akka dhufe hangam takka manni qorqorroon ijaaramee lafti simintoodha waan hangam nama yaachisu ni beektan jechuudha. Mana ijaarranne mana keenyatti kamitti akka galuun guutuun hin danda'amu ni beekne jechuudha. Waan guddoo abbaan namni qabeenya qabu hangam takka akka ta'e garuu nuti immoo hanga dirqama isaan san ilmaanii fi haadhaa fi ijoollee jira daa'imman jira akkaataatti ciisanii waan oomishu akka uffatanii bareedduu irra ciisanii sanuma godhuudha wanti barbaannu ammaan tanaa fi kanumarra jabaadhaadha wanti keessan nu ga'ee jannataan galata keessan isin haa deebisu. جزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نور فيسا جنة متى اسنو الرفتن ورجاجر كيستي hawaasa keenya diaspora keessaa warra biyya arabaa galatoomaa nu jiraadha keessattiin jedha warra biyya arabaa keessatti warri biyya arabaa alaanuu galchitan na boonsitan nu boonsitan imimmaan nurraa hayta wallahi jazaa keessa rabbi isiniif haa kaffalu dubartiin mana keessa teessee rafuu dadhabde biyya sanatti biyya alaa teessee firaashii bareedduu qabaachuun ida nama raffisu yoo lammiin ofii nama rafe malee kana hin agarre isin irratti agarre idaa namni daa achitti dhugeedhaaf hin quufuudha yoo lammiin namaa quufe malee isin irratti agarre wallahi miliyoona 8 ol tuna akkaawuntii kiyya irratti galee amma dura miliyoona 8 ol akkaawuntii kiyya irratti galee jira akkaawuntii kiyya irratti galee kana keessaa miliyoonii 5 fi 200,000 way baafne garii waan adda addaatiin goonee riipoortii kan gara fuulduraatti isinii dhiyeessitan ta'a kana hundi irra caala namni gumaata fudhate hawaasa naannoo arabaati hawaasa naannoo biyya arabaa jiraatu keessatti qaxar akkasuma Saudi Arabiyaan wallahi waan guddaa hamma kana ga'u isinit nutti waan guddaa nama rakkataa keenya argetti waan guddaa warra qabutti waan xiqqoo isin immoo hin qabdanu akka isinitti jiraattan kafiilli karaa tokkoon isin irraa fuudhaa maaluun karaa tokkoon isin irraa fuudhaa amma mooki biyyaan waa'ee ilmaan irratti waa meeqa isin irraa fuudhaa obbira dabarsitanii lammii keessan ofii afaanii fuutanii lammii keessan afaan keessanii jirtanii jannata keessatti rabbiin jannata keessatti ni'maa isaa afaanii sina kaa'u isiniin jenna nuu jiraadhaa har'allee nuu jiraadhaa mataa ol nu qabdanii mataa keessa rabbi ol nu qabu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.